hubachiisa xiqqaa tokkoofiin ol bahe har'a eessaa baate jechuun keessan hafan qabu Oromoo maqaa kiyyaan feesbuuka banatanii piroofaayilii isaanii gubbatti footoo tiyya tarrisanii warra maqaa kiyyaan ana fakkaatanii isin yeroo dheeraadhaaf isin maraachaa jiruutu jira. Nama san if jalaa hambisaa jechuuf sulula bal'aa keessa haroo haraa ga'ee araaddaa raaree fi laggeen dedaa gaaraa gammachuu guddoon yaadadha hogguu jiru toomaraa ga'ee dura itti okaa gadi buune afranii meelaan keessa oriine biyyee jaakkannee taakiyyee lamiyyee hokkolo kolo warra akkoo dulloo geenye karaa fi ulee fardaa fi gaangee harree godhannee gubaala huunne jiruu too keessaa fakkii sadarkaa guddoo qabdi tahin irraanfatamne sulula bal'aa keessa haroo haraa ga'ee araaddaa raaree fi laggeen dedaa gaaraa gammachuu guddoon yaadadha hogguu jiru toomaraa araaddaa raare garaa laggeen golaa tulluulee mayra bareeda kanneen akka duuloon itti bobbaafne kolachoo keessa gubaallee hundaa gobaa fi goboon golollee dirmaan kilitiitilleen ispoortii guddaa jiruu too keessa seenaa surriintoo ana dhaalchiftee akkamiin badaa sulula bal'aa keessa haroo haraa ga'ee araaddaa raaree fi laggeen dedaa gaaraa gammachuu guddoon yaadadha hogguu jiru toomaraa papam papapam papapam papapaa didadi isinin jaaladha Oromoo jabaadha.